Yesuus eega Waaqaas jette, Hafuura ilma Allah Waaqayyoos jedha jette. Qur'aanni. Waan sin jedhe amma san sin gaafanne, waan sanis sin gaafanne, waan hafuura sin jedhe. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo kamiiti? Saamu'eel kiyya. Xiqqoo sii deebisaan jira ustaaze, ilma hafuura Allahti jedha, akkuma Qur'aanni hafuura An Allahti hafuura jedhu eenyu ilma siin hin jenne, Waaqayyoo akkas siin hin jenne kanaaf. bara, hafuura siin hin jenne bo. Akkas siin hin jenne. Waan jedhe Yesuus Kiristoos ilma, ati abbaan kee eenyu, ati abbaan kee Saamu'eel ilma eenyuti ati? Eh? Saamu'eel Ilma rabbumaati. Ilma rabbummaa. Ilma Ati rabbummaadha moo Saamu'eel? Saamu'eel rabbummaa. Rabbummaan maal sii ta'a? Eh? Abbaa kiyya. Abbaa keeti jechuudha. Atoo abbaa keetiif abba taata moo ilma taata? Abbaa kiyyadha. Abbaa keetiif ilma taata moo Ilma. Ilma taata jechuudha. Yesuus Waaqayyoof maal ta'a? Eshi, si gaaffii kana salphaamatti sii deebisuu. Oh my God. Yoo naa deebiste salphumatti naa deebisi gaafadhe. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhaaf maal ta'a? Yesuus Kiristoos ofuma isaatii Waaqayyoodhaan deebisa. Abbaa akkasiin hin jenne. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhaaf maal ta'a? Ilma ta'a moo abba ta'aaf? Deebisee bar, deebii salphaa Quraana. Naan deebisne. Hafuurri Allah Allah. Abboo, ansasi waa'ee hafuura keetiitii fi hafuura kan kee achuma dhiifadhu. Waan siin jedhe, Yesuus Kiristoos ilmi Maariyaam kun Waaqayyoodhaaf abba ta'a moo ilma ta'aaf? Maal afaan Oromootiin wallaalee dhiiroo biyya faranjii dhufnaan? Ekoo na dhaggeeffadhu, gaaffii ati deebisteef deebii salphaa sii deebisaan jira bee. Waan okay naa deebi'e, kana booda sin gaafa dhaggeeffadha. Saamu'eel, sin gaafadhu kanarra deebi'e. Ijoon Na kutee fayyada kanan jalaa nama gabbee. fayyisaa wajjin haasaa sin gaafadhu. Maxarrashaan si gaafadhe. Ta'u gaanis ganaa lolte. Kana booda maal sin gaafadhu, yoo gartee maraammartoo shirshiriin goote, Yesuus Kiristoos Waaqayyoof ilma ta'a moo abba ta'aaf? Eshi. Yesuus Kiristoos ofuma isaatii Waaqayyoodha, ilma Waaqayyoo. Saamettiif dhahi, dachittiif dhahi, deemi. Deem nurraa. Asumatti nutti hin dhiyaatin kiloomeetira, gaafa fayyite kottu. Akkana jira ummatu. Ummatuma akkam Rabbii uume, Chaayinaa tolchee Itoophiyaa keessa gad lakkise moo Waaqayyumaa tolche jira kana? Haali ummatu bakka bi. Rabbummaadhaaf ilma ta'a moo abba ta'aaf? Kanumaa maybe abbaan ta'aaf jechuun oolu rabbummaaf inni. Nagaa miti jira keenya seenaa keessan. Alaikum salam. Ah, fayyaadha. Nagaa, alhamdulillah. Farid Gabbe maa jettan? Ittiin kan naayyee dhufe nam dhufe. Hello. Waalaikum salam warahmatullah. Maqaa siyaamee sila salaamate, maal arrabni, maal arrabni, maal? Aye. Galata sibiila bittee jirti. Waraqaa 50 50 3. Afaan biraatiin afaan filadhuuti afaan biraan ol seeni. Saamu'eel. Giiftii. Nabii Ustaaz ka'uun ta'a. Nagaan siif haa ta'u, jirtu. No. Ah, sani bila. Kan murah. Eessatti ergite, eenyu isa? Sin beeku. Afaan kamii gaafii na gaafatta? Afaan walii galuu hin dandeenye. Xiyyaara hin qabu. Waan gaafii si Eenyu gaafadha fuudha? jedhu. Google Translation natti haasa'u seete. Mana Afaan Oromoo fayyada. Bara kana afaan Oromoo federaal haa ta'u jettanii dhiisa, amaarummaatti nurra amaarinyumatti afaan federaal ta'a miti. Afaan siif hin golle eenyu barsiisuu deemta? Giiftii. Ustaaz. Maa kiristaanummaa keessa ta'e sooti. Suuraa ishee fuudha nan bira isaa. Salam nabi. Kottaa garana. Eshi nuna. Hayye. Ashhadu. Qo'ata. Dura baradha waan Maan bara yoo ilaama tana baratta. High school haa amata 12 baratta. Booni dhuftee? Islaamummaa hundumaa manneen ustaas. Eh? Islaamummaa waan hundumaa fudhadheeni. Islaamummaa waan hundumaa fudhadheeni hayyee. Bakka jannata keessatti wal fuudhuun ture sana naa ta'uu dide. Maali wal fuudha? Okay, hayyee si gaafadha. Ati lafarra dubartiidha moo dubartii miti? Dubartiidha. Gaafa duutu dubartii moo dhiira? Dubartiidha. Gaafa fuula Waaqayyoo dhuftu dhiira moo dubartii taate? Jireenya bara baraa gaafa seentu moo dubartii moo dhiirati? Dubartii fi dhiirticha keessatti hin jiranii? Akkam godhanne kanaaf. Garuu das deebimee achi kutte matbaqaa keessa achi kutte. Guutti jira gaa. Gurgurri hin baane. Dhiiraa fi dubartiin achi keessa maal godhan waliin dhiiraa fi dubartiin achi keessa? Akka qabda. Eenyutu dubartii si godhe ana dhiira godhe? Eh? Miti? Eenyutu okay, ibiddaa fi jannata eenyu qopheesse? Ibiddaa fi jannata? Okay. Abbaa manaa kee abbaa manaa hin qabdaami? Hin qabda? Namni jibaan fudhannee maali har'a? Eh? Kan kun dhufne hajji malee. Aboo mee jimaan. Haadhaa fi abbaan keetu haadhaa fi abbaan kee abbaa manaa kee haadha manaami? Kaamee jira sa. Jireenya bara baraan galanii? Fixinaan jiin bichaa bareedaa fide. Lama. Kan jannata galuu beeku isa nama uume qofadha. Okay, jaarsaa fi jaartii kan ta'e tokkummaanuu hawaasa kiristaana biliyoona tiriliyoona addunyaa kanarraa tokkoon isaa haadha manaa fi abbaa manaa ta'ee jiraatu jireenya bara baraa keessa. Maal Wangeelli jedhu wangeelli si gaafadhe abbaan kan kee jireenya bara baraa kiristaana seena jettee amantamuun amantu haadhaa fi abbaan kan kee. Hojii gaarii qabaannaan inni seena. Hojii gaarii hin seenan. Gaafa seenan abbaa manaa fi haadha manaati moo bakka zimbuloo maali saala lama dhiiraa fi dubartiini? Ay laga mixin as jira. Laa ilaaha illallah sin agarre. Fadhii fooniiti? Wallahi sin agarre. Fadhii foonii? Jannata galuu qabu. Wayi abdii Maal laga godhanii mixin. nyaattan? Maal gootan achi booda? Ujjigaayyaa ujjigaayyaa ujjigaayyaa. Sirraa horkatti. Sirraa horkatti. Feestaalatti waan. Sama. Guyyaa fi qamaa guyyaa fi Hello.